Nurraa nama fuula qofa dhiqatee afaan suwaakkatee hujitti ba'uu jira beek. Namni uf qeequu qaba abaabaa kiyya. Odoo humaan fayyaditin duniyarraa deeme የሁለት ልጆች አባት ነው። ምስኪነ ወላሂ ህይወት ታሪክ የህይወት ታሪክ maal janiini gizee namni du'e malillee dubbatan keenya kana naafi ati namni abbaa kanaa nuun jiru. Kaantu kaan daranii numa dhaggeeffadhu namticha kana. Sadhiiroo nama moo malaayika moo maaluma jettee akka itti hiiktuu wallaalta seenaa nama kanaa hogga laalta. Alhamdulillah. الصلاة والسلام على رسول الله. درسي تينيا كتابة صور من حياة التابعين jiruu taabiciyyoota akkas jaa kitaabni kun jiruu fi jireenya taabiciyyoota waan inni fakkaatu. Taabiciin lamaanii Caamir binu Abdillaahi Tamiimii jedhaniin. Kaantu kaan daranii numa dhaggeeffadhu namticha kana. Sadhiiroo nama moo malaayika moo maaluma jettee akka itti hiiktuu wallaalta seenaa nama kanaa hogga laalta. Seenaa jiruu fi jireenyaa jedhanii ህይወት ታሪክ የህይወት ታሪክ maal janiini gizee namni du'e malillee dubbatan keenya kana hoggadee dubbatanii bara qabri irratti sanuu hin agarreessin sanuu kiyyaa fi namni dubbatu hin jiru nama xiqqoo silaa wayyaa jedhantu hangasuu dubbatan malee naafi ati namni abbaa kanaa nuun jiru akkanuma nu darbanii nu biraa galan nama wayyaa jedhani mee seenaa jiruu abaluu jedhanii ministeera wayii nama tokko abbaa qabeenya wayii yoo ee miskiina wallaahi ammasii galee achi dhalatee achi guddate አንደኛ ደረጃ achitti fixe ee miskiina wallaahi darajaa lamaanii barnoota mana abalutti fixe maarroo biiroo maarrootti qaxaramee amata hangana hojjete dhukkuba isa qabeen haakimatti yaalamaa ture odoo humaan fayyaditin duniyarraa deeme የሁለት ልጆች አባት ነው። ምስኪነ ወላሂ meesiitu nama asii ol lakkaawwadhu mee mee atiin nama namni kun guyyaa akkanaa ummata isaa wajji dhaabbate gaafa akkanaa ummata akkana godhe gaafa akkanaa wareegama kafale gaafa akkanaa akkana ta'e takkaa dhageesse achi dhalate achi guddate አንደኛ ደረጃ achi qaree ሁለተኛ achi qaree miskiina wallaahi achi booda maarroo seenee achitti hangana hojjete dhukkubsate du'e. Amma madaallii san fuunee nama amma qaraane kanaa wajji waliif finne kuni har'a amata 97 gaafni isaa sun hijira irraa 97 bara kaleen jenne 97 har'aami namni kun har'a 1447 jira. Gadaa san namni kun jiraatee awwaalame amma hogganaan haasa'u kana nama du'e ni fakkaata? Nama du'e ni fakkaata? Seenaan hin dulloomtu seenaan hirmi nyaatu jechuun bar kanaa bar maanansa. Ammasii galee mee katti aanu kanallee ni ilaalla. Haga tokko nama hedduutu itti fayyadatillee waan kana. Nuu kana keessallee namni hedduun akka fayyadatu kajeelaan. Namni hedduun jiruu isaa akka asirratti sirreessu. Barataan barnoota isaa akka sirreessu. Barataan barnoota isaatiin wareegama akka kafalu. Barataan yeroo isaa akka qusatu. Hojjetaan yeroo isaa irratti akka fayyadatu. Waan faayidaa hin qabne irraa akka qulqullaa'u. Waan darree irraa guddatee waan guddinaa akka yaadu. Waan akka amma reefu isheen himu agartee miti. Mee namni maqaa masgiidatiin manaa bahee asiin laffaa gora. Abbaan ammoo manaa haadha fi abbaan gizee biroo gadi hin dhiisan ni salaanna jee sossobee harkaa bahe. Akkasii sossobdee harkaa baatee beekna. Isheen zigaalanii akka adabaa godhan an qajeellotti beekaa beeka. Qajeellotti hin beeka. Ijoollee hijaab abaayaa kaayattee fooxaa uffattee abbaa biraa baatee yeroo manaa baate feestaala keessa keessee hoggaa salaanni dhume galtee aboo salaanni har'aanuma dheera jedhanii duba abbaan. Ee miskiina jaarsi gowwaadha abbaan dubri abbaa gowwoomsaa bara. Salaanni har'a wallaahi mudhiin tun baabaa keenya kakakakakaka nu jettee dirquma salaanni jedhanii dhuguma sa'in salaanni isaan salaatan ammoo Namni amma Ramadaanaan waan akkasii dalagaa jee barsheeni. Yeroon birootti xiqqaattee masii galee yeroo ufii ijoollee tiyya hadaraa abbaa kiyya yeroo keessan duguugaatti fayyadadha. Ka naggadu duguugi naggadi, haraam hin tuqin, haraam hin dalagin. Ka qottu duguugii qoti, haraam irraa fagaadhu. Ka horii horsiiftu duguugii horii kee horsiisi, haraam irraa fagaadhu. Ka barattu duguugii baradhu, waan Rabbi jibbirraa fagaadhu. Masii galee hangana qofa. Wanni namni duniyaa tanarratti uumameef jiruu bareechee jiruu fi jireenya tolchuuf uumame. Dachii misoomsuuf uumame. Waasaarul arda wa amaruuha akthara mimmaa amaruuha. Masii galee Aamir bin Abdillaahi Tamiimii jedhaniin intaha zuhdu, duniyaa dantaa dhabuun hoongiti isiidha nama 8 je. Nama 8 ka gadaa dur dabre. وفي مقدمتهم عامر بن عبد الله التميمي. جرى سديت تنرى خدرا عامر بن عبد الله التميمي خنا. ور زهد دنيا إسان الرد يوجن مالو إسخنا. نحن الآن في السنة 14 للهجرة، برخد أفرفا هجرة الرا. ماذا قال؟ برخد أفرفا هجرة نبي محمد مدينة قال برخد أفرفا جر. نما خطابة خنا برئيسي أكرجا قداسا فكيسو جرا. وها هم أولئك الهداة توتي تون توتي وفيك أجلتي نماس كجلتي البنات توتي واجارت تورتي دين جارت توتي دنيا جارت من كرام الصحابة، صحابة نبي محمد ككبجم الراختين وكبار التابعين وألفاتو تابعيوتا ور الصحابة جل هردف يختطون مدينة البصرة بيا إراق تنج أبسني مدينة بصرة تنا بلانا سيدا لفخان بلانا ما قالا ين يدرو خاي بيتا قد عمر بن الخطاب بر وهون دا إسن كمان وفتني بيتا خرادون دي توخان خرادون دي توخلا إساني أكا أدرتي إجا قدوم فتوري إجا الرابني والربهات والربها خنا بيخ جينه كتي أبان فكاتو بيخ جينه كتي أبان فكاتو. قدا عمر بن الخطاب برا ميكا نحن لا في السنة 14 كل أفر هجرة را قدا عمر بن الخطاب جرو مدينة بصرة عراق تنا بلانا مقالة لفخان سيقال أما قدن بأمر من خليفة المسلمين عمر بن الخطاب أجاج عمر بن الخطاب مقالة سم بلانا خان. فلقد عزموا على أن يجعلوا من المدينة مالمرة أن يجعلوا من المدينة الجديدة مقالة هاروة معسكرا لجيوش المسلمين بكا وراني مسلمة قبطو تاسسو بربادا نانوسا دولي قمنا ديما جرا بيا فتاة ديما تعرف دوبان بسا قمنا ديما أما بكسون قمنا دانقا وان تيف بكسان قبسما بتلجبدو قلو بربادا. ورانا ثاني الغازية في بلاد فارس ورخرا بيا إيران كان دول بيا فارس ينين سنة كتي كامبي قد مدينة بصرة قدا عمر بن الخطاب وقاعدة للدعوة إلى الله جد قال دعوة إسلاما قدن بيا إيراك جيتون بيا لافتون بيخ نمني بيا لافتوني ونتقوبر والنبي سن اتساقنتي فميلا فرا حكمتي بياتو بيا تاريكات هوندي بيا أما ركوني ردي يمتسون بيا تاريخ إسلامات هوندي سي دعوة جد قال دعوة قدن دعوة إسلاما جد قال قدة ومنارة منارة لإعلاء كلمته في منارة منارة جتمال جارمية إيرا إفا قرقودا قبو طيارة في مركبني بكا ميناء ودبا نانا وخنق قدام إفا قدا هم لقبو إرقودان مركبني بشان كيسة ديمو هندي كالتي سلالت منارة جتون أكس مقالات أكس قدو بربادا. وها هي جموع المسلمين Tuutti muslimtoota tarhalu ila almadiina ni godaanan gara biyya haarawa tana, almadiina alfatiyya, Basraa tana, min kulli makaanin fi jaziirati alcarab, biyya Arabarraa gamas duulan, gamas godaanan, Najdii fi Hijaazii fi Yaman, liyakuunuu alaa thagratin min thuguuri almuslimiin. Maaliif achi deeman? Naggadaa fi mi beek daangan Islaamaa bakka san waan ta'eef daangaa san eeguu deeman. Wareegamtoota kun daangaa san tiysuuf gara biyya sanii deeman. Wakaana fi jumlati almuhaajiriina, warra godaane kana keessa biyya Najdirra, fatan min banii Tamiim yudcaa Caamir binu Abdillaahi Tamiimi Alcambari. Amma seenaa qara'uu deemnu kunis tuuta san keessa jira. Daangaa biyya sanii eeguudhaaf gara biyya Basra, biyya Najdirraa gamas godaane. Kaana Caamir kun guyyaa san fatan min bawaakiri siba, dargaggeessa jalqaba umriidhaa jiru, dargaggeessa jalqaba umriidhaa jiru, gadda lihaabi, ka qaamni isaa jiidhaa, dargaggeessa amma lafaa dhufe, rayyaana shabaab, ka dargaggummaan isaa guutuudha, wadii alwaji, ka fuulli isaa ifu, taqiyya alqalbi, qalbiin isaa sodaa Rabbii qabdu, dargaggeessa Rabbi sodaatu, qaccee qaxalee ka jedhan ni beeytaami san ture inni kun, Aamir kun. Wakaanat ilbasra, biyyi Basraa tun, calaa hadaasatiha, magaalaan tun haaraa ta'uu wajjin, min aghnaa bilaadi ilmuslimiin, gada biyya Islaamni gaafa san qaburraa irra dureeytii biyyaati. Sii galee? Ammallee irra jabduu biyyaa ture beek, akka malee taate malee, akka malee godhan. Wa oofarihaa tharwatan, qabeenyatti illee qabeenya guddaa qabdi. Eessarraa dhufe horiin kun? Limaa kaana yatadaffaqu calayhaa min ghanaa'imi alharbi, duulli jihaa san waan jiruuf boojiin hundi achi galte. Biyyi biyya magaalaan magaalaa jiraattuudha. Wayansabbu fiihaa min adhahabi naddaar, dahabni ifaan kun ka booji'amu gara garaa achi bu'a. Magaalaan magaalaa jabdu. Silaa dargaggeessi xixiqqaan akka amma sheeyticha nuti qaraanuu kun hoggaa maallaqa akkasii arge silaa maallaqa san jala kuta. Jiruu fooyyeeffatuu isaa tattaaffii godha. Laakin alfata Tamiimiyya Caamir binu Abdillaah, ammoo dargaggeessi har'a nuti qaraanu kun, Caamir Abdallah kun, lam yakun lahu arabun, dhimma tokkon qabu, fi dhaalika kullihi, waan duniyaa ja'an, dahaba taatu faltii taatu, Aamir bira tokko. Bar dubbii ajaa'ibaati bar. Amma malaayikaan haasawaa jira fakkaataa ba'e gisee garii. Maal namni maallaqa didu maraata moo nama fayyaa qabuu naan jaama? Namni hogga fedhe gabbeessa sheekh, namtichi ribate haasitu nama fayyaa qabu moo nama maraata jechuun malaa beek, akkasii beek, nama dhibaa beek akkaataan isaa irran kaan. Falaqaa kaana zahaadan bimaa fi eydi naas, waan harka namaa jirurraa dureessa, raghaaban bimaa cinda Allah, waan Rabbi bira jiru kajeela. Kajeellan isaa Allaha tokkicha. Waan nama bira tokko tokkoon namaa yoo dadhabellee akkana ta'uu qaba. Kajeellan teenya waan harka Allahaa jiru. Wanni harka namaa jiru waan tokko namni si godhuu hin danda'u waan Rabbiin siin godhin. Akkasii beek. Dhuguma sii mujjiraa beek. Waan Rabbi siin godhin namni waan takka sii godhuu hin danda'u. Waan Rabbi sii godhellee namni si dhoorkuu hin danda'u ammas. Hamma fedhe nabiin akkana jee nu barsiise, sallallahu alaihi wasallam. Duniyaan guutuu yoo wal geesse waan Rabbi si dhoorge sii kennuu hin dandeessu. Duniyaan guutuu yoo wal geesse waan Rabbi siin kennin sii kennuu hin dandeessu jenna. Hadiisa kana arba'iina qaraatanii mi namni irra xiqqaan darasaa arba'iina qaraatee ati. Silaa mucaa hanganaa kanaa qara'uun. Mucaa reefu deebisaa kenne kana. Masii galee kun immoo qalbii teenya keessa jiraatu qaba. Oduma bolollullee, oduma batachinullee, soora qocaa kaaye allaattiin hin fuune hin jennee boo jarri keenya. Moo makmaa isa kan dhageenyati. Soora qocaa kaaye allaattiin hin fuune jee beek. Qocaa hanga deemu garteemi. Allaattii hanga barartu garteemi. So qooda qocaa abbaaddan allaattiin hin fuutu, ka ufii fuuti malee. Ati hoo duuba nama hangana ga'u kana tantee namni fuudha? Ati qocaadha. Qocallee hangatte. Ta qocaatu abbaan fedhe hin fuudhuu jaa bar. Makmaa isii jabaa beek. Dantaa dhabe namni kun. Mucridan ani duniyaa, waan duniyaa jannirraa garagale, waziinatiha, bareedumina duniyaa, muqbilan cala Allah wa mardaatihi, Rabbii fi jaalala Rabbii barbaade. Badhiira gaa daangaa daangaa achi aanu jirtu beek. Anilleen amma haasawuman beeka malee akkasan godhuun beeku. Dhugaa si himaa beek. Haasawumatti hin jira malee akkas godhuu hin danda'u. Masii galee wakaana rajul albasra yeroo san dhiirti biyyi Basraa qabdu wa muqaddamahaa dureen biyya sanii الصحابي الجليل أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه. أبي موسى الأشعري تو بيتنا بولشا قافزا بصرة فينا النوسا. فهو والي المدينة الزاهرة بيملأتو أما أرى تولفمتتنا إسا أبي موسى الأشعري بولش. وهو قائد جيوش المسلمين ورانا مسلما خبك سنقوة هوغنان أبي موسى الأشعري خنا صحابة خب جماخا في كل اتجاه جهة هندا ترى توباتو أبانيس أججانيس. وهو إمام أهلها إمام نبي سنيتسيس ومعلمهم برسيسا نسيس ومرشدهم حقا جيل فما خنوسيس نوم توكج ميدو بيتنا كجلو دقيفن واني أما دنيا نبدي خنا بيخ namni tokko wama takka dalaga barsiisan tokkos wama takka barsiisa namni tokkos wama takka dalaga nama tokko hawaajaha torbatti abbaa ta'u isa garte tokkicha kana duniyaan hin uumne har'allee hin uumne beek isii bala kanallee namni kuni bulchaa biyya Basraati taakka jilakka himee afaan irraan kafaltu. Miskiina odoo hassannu Abii Muusa illee hassadu kaane mee alallee kafeetan godha Abii Muusa maal isin godhe isinii galee. Bulchaa biyya Basraatii taakka ji maasha Allah. وقائد جيوش المسلمين هوغنا جيش إسلامات نمتجوما دوغجوهم. وهو إمام أهلها درين غندسني إمامني سلاچسوس إسا غدا مسكينة والله ما دي ومعلمهم برسيسنس إسا غدا ومرشدهم غرسان أمدات إسا غدا tokkichuma kana saabaa tokko. Gaafa nama akkanaa tolchuu dadhabdee duniyaan zeeroo taatee beek. Hoggaa gorsi khutbaa akka reefu sheekaa sun dhufe isuma kanaa gorsa. Hoggaa waraana bobbaasuun dhufte isuma kanaa bobbaasa. Salaachisuun hogga dhufte isuma kanaa salaachisa. Tajaajila uummataa isuma kanaa kenna tokkichumti kun. Waajjira uf danda'e waan waajjira ministeera tokkoo gubbarraa ilaa jalatti namti tokkicha kanaa kiishatti hin deematu. Masii galee dandeettiis itti qaba beekumsas itti qaba. Masii galee isaa ture. Maal ta'e amma sheeyni keenya Aamir bin Abdullaahi Tamiimiin kun lazima Abaa Muusa al-Ash'arii kana jalatti galeet yeroo silmihi wa harbihi yeroo nagayaa ta inni biyya jiruu fi yeroo inni duula deemillee sheeka kana jala gale. Abii Muusa al-Ash'ariin sahaabaa jabaa cimaa sahaabaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra godaansisaa biyya tana ga'e irraa beek. Gaaf tokko nama 50 warra Yaman dooniin karaan baddee oduma deemtu fiddee Habasha buuftee warra asii baqatee wajji wal arge asitti. Nama jabaa Qur'aana akka Rabbi biraa bu'etti qara'u. Nabi alayhi salaatu wasalaam isaa masgida keessaa Qur'aana qara'u masgida dura dabre. Ni dhaga'e. Sagalee tan ta'e dasii Qur'aana qara'u si dhaga'ee si dhaggeeffadhee hedduu gammade jeen. Na dhageessee ergama Rabbi jee ee si dhaga'e jee. Wallaahi na dhageessanii silaafee keessanii olillee bareechuu beeka jee. Amma galee miskiina amma galee sanirrallee bareechee qara'uu beekaa jee. Tuuta cimtuu duniyaan ragaa isaanii baate rabbillee ragaa ba'eef radiyallahu anhum waraduu anhum. Abii Muusaa kana jala garee darasoome namni keenya kun eenyu kaama qara'uu jiru kunarra? Aamir binu Abdillah Abii Muusaa kana jala gale taabi'ii jechuun akkana kunoo nama sahaabaa dhaqqabee sahaabarraa barate kanaan taabi'ii janiin. Abii Muusaan sahaaba inni immoo Abii Muusaa irraa qara'e. وصاحبه itti saahibe في حله bakka inni qubatu fi وترحاله bakka inni fe'atullee. فأخذ عنه كتاب الله قرآن الرابرات رطبا جيدا هاروا كما نزل على فؤاد محمد صلى الله عليه وسلم أكا قلبي نبي محمد ربويتي جيدا بريدا هاروا قشاشني تكون الرابرات نبي أبي موسى الأشعري أن الرابرات نبي الرابرات صلى الله عليه وسلم عامر كين أن الرابرات أبي موسى هنغنا خران ديران انجرو هاروا أووا الرافرات ilmiinis akkuma walirra achi siixuuni barakaa qabdi. Akkuma gadaan nu dura dabreeni barakaa qabdi. Namninis akkuma dabreen barakaa nurra qabatu. Masii galee وروى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث نبي أوديس صحيحا حديث صحيحا موصولا بالنبي صلى الله عليه وسلم نبي تقلشي جتشي Gaafa san gadaa san barnoonni baratamu nabiin akkana jee sallallahu alaihi wasallam, nabiin tana godhinaa jee, nabiin tana godhaa jee. Kana malee barnoonni biroo hin jiru. Wanni olii gad falassafanii falaasamni tokko hin jiru. Waan afaan isaaniirraa dhagayan dabarsuu qofa. Ilmiin barakaa taate. Watafaqqaha alaa yadeehi, harka Abii Muusa irratti ilmii barate, fi diinillaahi, waa'ee amantiidha. Falammaa iktamala lahu maa araada min al-ilm, ilmi irraa waan barbaadu hogguma argate, ja'ala hayaatahu aqsaaman salaasa, jiruu isaa bakka sadi qoode. Qajeeloo dhageeffadhu tuuta tana. Amma barate. Hogga barate booda maal godhe? Jiruu isaa bakka sadi qoode. Si fayyada akka kalee Axaayis bakka sadi qoode, kuni bakka sadi qoode. Qajeeloo dhageeffadhu. Shaxruun, qooda tokko, fi halaqaati zikrii, dowrii zikriidha, takka amma naa fi ati teenyuu tana. Inshaa Allah dowrii tana ta milkii godhuu Rabbi irraa kajeela inshaa Allah. Dowrii akkanaa taa'e. Yuqri'u fiihi naasa, nama barsiisa, Qur'aana barsiisa. Fi masjidil Basraa, masjida Basraa qabatee Qur'aana qaraa'isuu seene. Waan barate san barsiisuu seene. Yasullu fiihi sayfahu, goraadee isaa luqqaafatee, gaaziyan fi yeroo sadeen kanatti adda baasa. Takka yeroo qaraasisu, takka yeroo ibaadaa godhu, takka yeroo duulu. Duniyaan asuma keessa hin jirtu tasaa tun tajaa'ibaati. Wanni duniyaa ajaa'iba. Qooduma kana keessa hin jirtu. Sayidaa duniyaa tanarra namni duniyaan qooda biraa dhabde edaa ni jira. Namni duniyaa bakka hin kenniniif, nuti bar waan birootiif bakka kennine. Intalaatu biyya faranjirraa abba bilbile. Nima jirtaa yaa abbaa? Ee, ni jirra yaa abbaa keenya, fayyaa qabna. Naguma qabdanii? Ee, waa salaata numa salaattaa yaa intala tiyya. Yaa abbaa, waan kana amma dura waa itti hin yaanne jetteen duuba. Miskiina wallaahi. Yaa abbaa, waan kana amma dura itti hin yaanne. Waan kana jettee hubar. Amma dura waa itti hin yaanne jette duuba. Li'annahu sagantaa isii keessa hin jiru jechuudha salaan. Amma sii galee, wanni islaamummaa jedhan sagantaa isii, karoora isii keessa hin jiru. Warri amma nuti qaraanu kun yoo wanni duniyaa jedhan sagantaa isaanii keessa hin jirtu, namticha kana amma hin keenye sagantaa. Amma sii galee. وكان من أخبار عامر بن عبد الأودونسا ما حدث به أحد أبناء البصرة، نمتك بصرة تقو قاف تقو جلا أرجيه مدو أدو عامر كنا. قال: سافرت في قافلة فيها عامر بن عبد الله، إمالتوتا تقو عامر بن عبد الله وججرون إمالباني وج نما خنا جلاهي مدبي نمتك خلا إكتي إسالم تقو أجريو. نمتجي بيا بصرة تقو قاف تقو إمالتوتا تقو عامر بن عبد الله خيس جرو وجي إمال. فلما أقبل علينا الليل، أجلو دقي فدو بكا خانا هقوما هل كان نتي أسقر قالي نزلنا نقبن بغيدة هرمة توكو دقلة دقلة توكو خيسو قبن دكي مكين قبدو تبشانيس قبدو دقلة وهي قبن نمو الدفج اي قبات. عامر كين يخون، عامر كن كجايبات، عامر كين يخون فجمع متاعه، ميشاسا ولك أبتيد، وربط فرسه بشجرة، فردسا مخطوكت هدته، وطول له زمامه، هوغنسا هذا تنركسا كان ديريسي في فردا هدي، وجمع له من خشائش الأرض كتا ولب في ديفي ما يشبعه وان فرد خلقوبس، وطرح أمامه درخاي نياتا در الدربي، ثم دخل الغيدة بوصنة نسيني دقل خان. نمتي خون مو ايه جرا نمني قرين كفتلاتي بيك نمتي دقل دقلتي نما صداچفتي بيك دقل نما صداچفتو خنا خز شيتي جوغاچي ديمي ايه سيني انو خون ايه سين واوغل فيها خيس فقات. فقلت في نفسي هقان اني اكسي دقل خيس ديمي اكنن فينجي والله لأتبعنه ولأنظرن ما يصنع في أعماق الغيدة. والله ربك خدي نما خنا الرجل ديبتين وما إني دقلتنا خيس الدلو لا لا جي جلا مريجي إذا قري نمني ججبا جرابيخ لا لوك أبا نما خنا جي وما إني الكريدنا خنا دقلتنا خيسا قول بكنا ما صدا جبتو بر لما لا لا جي. فمدى نديمي حتى انتهى إلى رابية دويا وهي أرقته تلو تك تكشو دقلوا ما خنا خيسا لفول فودمتو تك أرقته ملتفة الشجر مخنسي دا هنگا بكبيرو رلي مخنسي زابر مرسي دكناوي. Mastuuratin anil aayuni ija namarraa dahamtuu kataate achi seenee fastaqbala alqibla qiblatti fuula deebi'ee wantasaba qaa'ima yusalli salaata halkanii salaatu seene. Daggala naafi ati hoggu 100 a'uuzu billahi mina shayxaan rajiim jechaa keessa dabarruu bara. Akkasii beeke nama sodaaki beeki namni sodaata. Daggala tana seenee salaatatti seene. Kun immoo eegu jira. Famaa ra'eeytu ahsana min salaatihi takkaa jiruu tiyyatti argee hin beeku salaata akkasi bareedu walaa akmala salaata akkasi guutuu walaa akhsha'a salaata akkasi sodaa Rabbi qabu takkaa umrii tiyyatti argee hin beeku jedhe namtichi kun. Dukkana san keessa waswaasa tokko malee yoo mukni tokko baalli qad je'uu barati bar waan waan jabaadha bara mee achi of mee achi of godhi ilaali ati mee. Salaata akkasi bareedu takka Rabbi nan garsiifne jedhe. Falammaa sallaa maa shaa Allah yusalliya hanga Rabbi salaachise salaatee du'aayii godhuu seene je jidduun. Wayunaajiihi maqoo baya Rabbi ju. Fakaana mimmaa qaalahu ol fuudhee jalle namuu bira hin jiru. Wanni akkasi salaata deemuun namaan dheeysuuf. Akka namni tokko isaa salaatu hin garreef. Garee wajji deeman tun akka hin agarreef akkasi fagaate. Amma qalbuma takkaan ufirra namuu nan dhagahu je'ee du'aa'ii isaas ol fuudheetuma du'aa'ii godhuu seene. Namtichi gaddaafaa kun immoo eegu jira. Amma namni gariin kan fitinaati. Waan namtichi kun isa godhuu taa'u hogguma gad deemte laaltatu. Yoo muguu baatte. Ilaahi yaa gooytaa kiyya. Laqad khalaqtanii bi amrika. Mee dhaggeeffadhu waan kana baabaa. Yaa gooftaa kiyya yaa gooytaa. Khalaqtanii bi amrika fedhii teetiin na uumte yaa Rabbi. Wa aqamtanii fi balaayaa haazihi duniyaa balaa duniyaa tana keessa na jiraachifte bimashii'atika fedhii teetiin. Fedhii teetiin balaa duniyaa tana keessa na jiraachifte. Summa qulta lii naan jette duuba istamsik qaceellotti uf eegi uf qabi uf tiksi naan jette yaa Rabbi. Fakeyfa astamsiku mee akkam abbaa kiyyattin uf tiysa in lam tumsiknii yoo ati na qabuu baatte akkamittin uf qabuu danda'a yaa Rabbi jee duuba. Takkaa kadhaa akkanaa gartee? Yaa Rabbi uf tiysi naan jette akkamittin uf tiysuu danda'a yoo ati na tiysite malee biluxfika rahmata keetiin yoo ati na tiysite malee yaa qawiyyu yaa matiin du'aayii godhu seen. Ilaahi innaka ta'lamu yaa Rabbi na beeyta. Low an low kaanat lii haadhihi duniyaa bimaa fiiha duniyaan tun odo naa kennamte waan isii keessa jiru wajji summa xulibat minni mardaatan laka duniyaa tana narraa barbaadanii waan ati jaalattu keessatti Lawahabtuhaa lixaalibihaa karaa narraa barbaadame sanitti horii kana akkan an kennu na beeyta yaa Rabbi jedha. Guutuu duniyaa guutuun duniyaa tun harka kiyya jiraattee waan Rabbiin jaalatu keessatti kenni yoo naan jedhan akkan kennu na beeyta yaa Rabbi jedha. Amma afaan guuttattee akkasii jettaati. Yaa Rabbi Rabbiin ni jetta nama biroollee yoo jette ni malaa beek. Ani bar xabiyaan kiyya akkana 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 yoo jette ni mala namtichi kun humaas hin beeku beek. Laakiin Allaaha ya'lamu sirra wa akhfaa Allaaha keessaa gubbaa beekuun yaa Rabbi na beeyta ati akkanan akkana ta'e jechuu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Yoo dhugumaan ufii amaniinsi jiraate malee. Kadhate du'aayii godhe. Yaa Rabbi fahablii yaa nafsii yaa arhamar raahimiin yaa Rabbi lubbuu tiyya naa kenni na jalaan halaakin naa dhiisi je'ee Rabbi waywaate. Ilaahii innii ahbabtuka yaa Rabbi an si jaaladhe hubban jaalala sahhala alayya kulla musiibatin waan musiibaa ja'an duniyarratti balaa ja'an hunda narratti laaffise innaa jaalala teetii balaa takka hin dhagahu jedhe waraddaanii bikulli qadaa'in waan ati murteessite hunda akkan jaaladhu jaalala akkasiitiin si jaaladha famaa ubaalii ani dantaan qabu Ma'a hubbii laka, eeguman si jaaladhe, maa asbahtu aleyhi wamaa amseytu, akka fedhe dhiisifadhee, akka fedhe bariisifadhu, balaa fedhe, rakkoo fedhe keessa dhiisifadhee, rakkoo fedhe keessa bariisifadhu, irra hin kaanne jee, eegan jaalaluma tee ergadhe jee. Amma sii galee? Mee dubbii kana qajeelloo dhaggeeffadhu. Guyyaa tokko si fayyada. Waa takka ittiin kafaltu kifiyyaa tokko hin gootu. Qalbii fi gurra itti kennitee dhaggeeffatuma qofa guyyaa tokko Rabbi waan kanaan si fayyaduutu malata. Mee nuti Rabbi akkami beeyneewu maal jaalanneewu akkami beeyneewu? Namni nama jaalate hin kilaafuu beek. Nama isa jaalatte isaa jecha waa dhiiftaa beek. Waa meeqa dhiifta nama jaalattuu jecha. Waa meeqa gootammas nama jaalattuu jecha. Allaha maal gaafatta? Maal jaalannee akka itti jaalatanuu wayi beeyne maal agarree nuti? Mee miizaana godhi ati mee. Qaala rajulu albasriyyu, namtichi taa'ee eegu kun oduma inni akka du'aayii godhu, ghalabani nucaasu, mugaatiin na injifattee, fa aslamtu jafnayya, nyaara kiyya ija tiyya hirriibatti kute je. Oduu namtichi du'aayii godhu. Odoo kabaatu hin dadhabne kabaatamu dadhaba jedhanii beeki gandi masii galee akkasii ifaaju sun odoo hin dadhabin kataa'u kun mee naafi ati namtichi kana fakkaannaa beek. Kataa'ee rafu kana taa'ee muga taa'ee rafa ee miskiin aaree ol ka'ellee Allahu akbar hin jiru inni nuu qota silaa onnee qabaate. Ee bara halkanuma tokkicha illee maan taane bar silaa on taa'ee mugamee rabbi jedhu amma kunni mugalaa amma sii galee mugee kun amma hirribni injifatee mugee je. Summa maa ziltu anaamu, nin rafa nin dammaqa, nin rafa nin dammaqa, namtichi akkasuma jira jedhu. Dhugan lafaa fiiges ittuma jira jedhe. Nin shilimsaa oliin jaa namtichi ittuma jira jedhe. Amma sii galee. وهو منتصب في موقفه bakkuma san dhaabbate, ماض في صلاة salaata isaa itti fufee, ومناجاته du'aa isaa subiin hanga bari'utti jedhu. Subiin nutti ba'e jedhe. Halkan guutuu beek. Kunuuban namtichi jabaa kunumtinuu bar. Waa eegunuu waan tokko beek. Subiin jalaan bari'e. فلما بدا له الفجر, wagga fajriin ba'e. أدى المكتوبة, fadrii farjii fadrii salaatee, ثم أقبل يدعو, du'aa seen immas. فقال اللهم قد أصبح الصبح, يا ربي bariisan bariite. وطفق الناس يغدون, namni manaa gaxori'anii ganamfatu seenani, ويروحون, as deeman achi deeman, يبتغون من فضلك, rizqii tee barbaadan. Namuu shimbirroo beek. Shimbirroon nama dura baatii beek. Shimbirroo nuti hundi ganama rizqii barbaada fuula keenya dhiqannee abba subii salaate kan salaatiin. Rizqii eenyurraa barbaadan? Dhugaan rizqii haqiiqan ka rizqii namaa qoodu eenyu? Maal jettan? Allah. Walii haa galluu tanarratti. Eenyutu rizqii qooda? Nama waa kennaa wahiirraa eeggatan tokko yoo isa wajji wal dhaban kennaa isaanii argatan ni kajeelani. Namni subii odoo salaatiin rizqii barbaada ba'u yoo eenyurraa barbaada deema? Nama rizqii hiruu wajji duruu wal lole eenyurraa fudhatuu deema? Masii galee nurraa nama fuula qofa dhiqatee afaan suwaakkatee hojitti ba'uu jira beek. Namni uf qeequu qaba abaabaa kiyya. Ka gaaritti uf eeguu qaba. من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله. Namni subii jam'aa wajji salaatitti rabbii keessa jira jedhan. Wanni tokko qarqara isaan baatu. Yaa Rabbi akka namuu bari'e namuu rizqii barbaada deema. وإن لكل منهم حاجة, eenyutu kana jira? Aamir namuu dhimma si biraa qabaa yaa Rabbi. وإن حاجة عامر عندك, ani immoo akka Caamiritti haajan tiyya أن تغفر له, dilii tiyya na araaramuudha jedhe. Namni dilli manaa gadure kun dhimma qaba. Dhimma mataa isaatiif oriyaa anillee dhimma qaba. Dhimmi kiyya dilii tiyya ati na araaramtee galmeen tiyya nagaya ta'uudha jedhe. Ati mee namticha kana takkaa gartee nama kanaa duniyaa irratti tana tiyya jedhe. اللهم يا ربي فاقض حاجتي, حاجاتي يلي ناقوتي, وحاجاتهم, حاجا جرخنا اللي قوتيف, يا أكرم الأكرمين. أمة اللي بيسيبك جئ اللهم بكا خنا جلو كيف. اللهم إني سألتك ثلاثا, يا رب أما درا يرون إيرتو درا واسدي سخدت فأعطيتني اثنين, لما ناخنتي تكنا ديد يا رب فأعطنيها, تكتي أفتسني لي يا رب ناخنتي. توتي إينا ختمو بيت إينا بريسو بيت أكتي بريسو بيت أما كانوا وقرابي تمتو دي بسار أرغتي في تمتو أرغتين بيت. أما زي قال أكتي بريسو بيت أدريسا بريسو بيت. ما زي قال يا ربي واسدي سخدت لما ناف كنتي دي بسار قد تكان نافي تكتي يا ربي دي بسانا خني حتى أعبدك, akkan si gabbaruuf, كما أحب, akkan jaaladhutti jedhu, akkan ufii jaaladhu si gabbaree akkan aara ba'u takkitti haftese yaa rabbi naa kenni je. Masii galee mee haajaan sun maali wajjumaan laal hangana kadhateet summa nahada min majlisihi bakka taa'urraa ka'ee gara ummataa deebi'uu deema amma. Bar duuluuf deema guyyaa kan ni duula namtichi qaaxiraa bule kun guyyaa duuluuf deemaa beek zimbiloo nama safaataa seen askara keessa jira bar boru duulaa bar. Ka'ee gamas deebi'ee fawaqa'a basaruhu calayya hogga ka'uu deemu akkana millatu na argee jee duuba namtichi eegaa bule kun hin agarree beekisan dura ijji isaa narratti buute jee facalima bimakaanii minhu fi tilka lleyla akkanaan halkan edaa as bule na beeke jedhu yaa gaddaafa fajaza'a hizaabarra gadde jedhu namtichi isa arguu kana namni isa arguu kana gaddee أشد الجزع قدين سهما قد وقال لي نانجي في أسن إساء كنا يادو نانجي أراك كنت ترقبني الليلة يا أبا إذن يقبلتي جي نلالا بلتي أتوانا هجد يقبلتي نانجي يا أخ البصرة يا مجابي يا بصرة نيقبلتي يا أبا قلت نعم إيه يا شيخ إسن يقبل جيدو واني والله يسري سنجرو جر توتي توتا حقاتي بيك لكي أكنمتين حاجة أسلوفه أما سينا كنا جيغري والصصبين أبيك والصصبين والصصبات توتي توتا حقات إنني أرقمي قبامي إيه نوغا شيخ حق ربي دي إذن يقابله حلال قوية ما زي قالي لقانا من أجيبت قال نانجي أستر ما رأيت مني ستر الله عليك يا إلمخي ربي سها ستروا وان أما نقرت خنا نستري جيدو ويهم تودلقي ندويسي نمتنا نميني وانا هجن إسارة إسا صلاة أرقمتنا هدران نميني نستري جيدو يا إلمخي جي خدت فقلت والله نقي ربي خد شيخ لا تحدثني بهذه الثلاث وان سدين سناهمي التي سألت ربك تربي خي خدتين لما سيخني تكسدي ديسن ناهمي يوسن ناهمو بات لا أخبرن الناس بما رأيت أوان إسني هجتو أرقي خنا أسمر راخيت إنما التيمة قولي سيني شيء سدين سني تشتي إسافي ربي سابي غريبه نبي توقف به فقال ويحك أبو رب الرحمة سيقول يا مجا لا تفعل إن قولي وان كان فقلت هو ما أقول لك يلا مرا شيخ أنا كم سنين جيخا يوان سدين نهمتن يو سدين سنايمو باتنمو دينم فلما رأى إسراري وقم مرنوتي يأرك قال أحدثك هيا وان سدين سنسيفنهما على أن تعطيني عهد الله عهدنا سيني بايلمنا سيني ألا تخبر بذلك أحدا وان كان سيفني محمد الكمياني أمو بايلمنا سيني عهدي ربي أكنم تقتنهم نجي فقلت لك علي عهد بايلمني خين الرجل بايلما سيسيني وميثاقه ألا أفشي لك سرا اتشتي تنتينهم ما دمت حيا وانا تدنيا الرجل وانا تدنيا الرجل تجو لكم يجو يو أخينا ما ندرو دوت أنه من هم لأنه علمي ما لي فدويسا أكمل دويسا وانا نقرأه أمو سي دنيا الرجل سنيمو يجي إني دوي مالي سقوتي موس إني برفارونا ما ديسا بر ما لك ديسا شيء ويها تودا أكنمني صلاة متنا إسا بيخم فين أكنمني إبادة قدآتنا إسا بيخم فين فقلت نجي لم يكن شيء أجيجين قام بسيفني ما أجيجين أما قادوا بينتون إسن هون تلي أجايب سوفتيسي أجايب دي دوتا مالي ستي ما نمدو ما ذي قالي لم يكن شيء أخوف علي في ديني من النساء ونين أمنتيتي يرتي صداد أمنتيتنا نهركا أو تيجي صداد تكدو برتين جرتو جدو أما نمز قال سايو كرجال واللي دنيا أما قب تقول أبي أنا أو نكرايس مالي مالي أما خكرايس إنمتن مالي في نمني يوا وانسن دروجالتن يوا جنت كديمتن واللي دنيا جلبي بتشيز نما بيبول شو جلبي بتشيز برزانتي وده جلبي بتشيز إن هذا قال وانين دينك يرى صدادو تكادو برتين جرتو جي Yaada isaati kun. Fasa'altu rabbii kiyyan kadhadhe an yanzi'a min qalbii hubbahunna, jaalala dubartii qalbii tiyyarraa fuudhi jee rabbi kadhadhe jee. Du'aayin tuni du'aayi ulfaattuudha beek. Hadiisa tokko manguddoo naggaadota nama wajji teenyutti hadiisa tokko itti hime. Sahaaban nama sadii mana nabii dhufanii sallallahu alaihi wasallam ibaadaa nabii gaafachuuf, ibaadaa tana wayita gaggaafatan ibaadaan tuni hedduu itti xiqqaattee achuma taa'anii maal waliin jaan, an halkan guutuun soomana, guyyaa guutuu soomana, umri ittiin furuu jee tokko. An tokko halkan galgala irraa dhaabbadheetiin bariisumaatu na galchaa jee salaata. Ka sadaffaa immoo ani dubartiin fuudhuu jee waan lubbuun jiruun. Namni sadeen kun ahdii tana hogga kaayate hadiisa kanaan naggaadeetti maan himin. Naggaadeen ija keessa wallaaltee boo kamtu dubbiirra hamtuu qabate jaan jara kana keessa. Ka soomanaaniin oola jee kana moo, ka halkaniin dhaabbataa bula jee moo, ka dubartittiin dhiyaadhi jee kana kamtu irra hama. Aboo ka dubartii kana irra ka dubartii. Asii galee ka dubartii kanaatu asii galee. Umri yaa Rabbi jaalala dubartii qalbii tiyya na fuudhi jee. La hawla wala quwwata. Fastajaaba lii, du'aayii san rabbi naa qeebalee, hattaa sirtu yaa ilma kiyya jee. An amma maa ubaalii imra'atan ra'eeytu am jidaaran. An amma dubartiin ijaan argee fi girgiddaa tanan ijaan argee na bira wal qixa jee. Akkasuma narraa haqe jee qalbirraa. La hawla wala. Akkana jaa'uuf abaarallee jechuudhaa mi beek. Kuni sheekaa sheeyni abaaree rabbi qeebaleef. Isin amma akkasi galaa abaaraa jechuu kiyyaame maaliif abaartan? Dhiira taatu qabatteetuma karaan ceeta malee wanni abaarsa gootu hin jiru. Amma sii galee wajji qabsaawi, injifadhu, wajji jiraadhu, waliin karaa ce'aa. Abaarsi sheekaa qeebalameef siin qeebalamu. Amma sii galee taakkan jetture. Bar bakhiilummaa taakkallee rabbi isin dhoorge. Ani darasaa bakhiila kaa takkaa karaa isin beeku. La hawla wala. Ta duraa tana. Faqaala mucaan ka ajaa'ibaati haadhihi waahida. Tuni takkaa ta lamaanii yoo jee. Mucaan bar jala galee horii bar. Hayyee taakka ta lamaanii yoo jee bar. Faqaala athaaniya ta lamaanii inni sa'altu rabbi rabbi kiyyan kadhadhe allaa akhaafa ahadan ghayrahu. Isa malee nama tokko duniyaa tanarraa makhluuqa akkan sodaanne rabbi kiyya kadhadhe, fastajaaba lii, rabbiin du'aayii san naa qeebale, hattaa annii wallaahi rabbi sii kakadhaa mucaa duniyaa tana keessatti maa arhabu shay'an fil ardi walaa fis samaa'i siwaahu, rabbii tokkicha malee dachii tanarraa wahuma fedhe samii keessaa hin sodaadhu jedhu. Tana namni argate maaltu itti hafe? Tana dhabaatu nu jilbiibbachiisee ban nuti. Namni yoo rabbii ufii qofa sodaate, yoo makhluuqa sodaatuu baate bar ati mootiidha bar. Mootii bar ati. Wanni lubbuu asin nu keessaa galche waa sodaa rabbiitiin bar, sodaa namaati bar. Zigaaluma namaa, komii namaa sodaatu, aalee namaa dheessu, maarroo maal naan je'anii, maal na godhanii, maal na miidhanii. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galaa. Hogguma nuti hulaa tana banne rabbiin hulaa sodaa nutti baneetu. Nu banee beeki. Hulaa sodaa nutti baneetu. Duniyaa tanarraa rabbitiin sii kakadhaa yaa ilma kiyya jee. Rabbii tokkicha malee samii fi dachii tana keessatti wanni na sodaadhu takka hin jirtu jee. Faqaala faqultu fama thaalisa, sadaffaa yoo mucaan fixu duguugu malee hin dhiisu kun namtichi ka fidiraati kun gaddaafaa akkanaa takkaan agarre. Hayyee sadaffaa yoo jee. Sadaffaan sa'altu rabbii an yudhiba anni nowma, akka rabbiin hirriiba ija tiyyarraa fuudhu rabbi kadhadhe. Hattaa a'budahu billeyli wannahaar, halkanii guyyaa akkan isa gabbaru akkan hin muyne yaa rabbi hirriiba kana narraa fuudhi jee rabbi kadhadhe. Famana'anii haadhihi thaalitha, ta sadaffaa tana rabbiin na didee jedhu. Maal jechuun namni rafuu dhiise jechuun bar du'e jechuu bar. Nasii galee du'aayii akkana ulfaadhu, hirriiba akkana raahaa nuti itti goonu kana yaa rabbi hirriiba kanarraa fuudhi. Odoo hirriibaa kaaneetuu ibaadaa dinneemii nuti odoo bar odoo rafiin amma zuhurii asrii salaanni kun tokkollee nu yeroo hirriibatii mi bar. Masii galee Odoo dhageenyuu hirriba dinne. Asuma immoo gabrichi tokko warri dur dabre. Yaa Rabbi wama hirriiba jedhan na keessaa fuudhii halkanii guyyaa akkan si gabbaru jedhe. Akkan hin muyne akkan hin rafne. Naafi atii salaanni jum'aan nutti ulfaate jam'aan fardii yeroo isaa eeggatuun nutti ulfaate kanaafi namticha kana hoggaa wal bira finne akkamitti wajji jannata seenna namticha kana wajji. Mee akkami kajeellamee nuti mee maal waan akkami. Yoo jannanni kan inni barbaadu san taate keenya kun maal jedhama. Yoo keenya kun ammoo karaa barbaadinsaa ta'e kasaasu maal jedhama. Masii galee du'aayii tanan godhadhee jee duuba. Falammaa sami'tu minhu dhaalika hoggaan dubbii tanarraa dhaga'een amma mucaan sun halaalaa bule sun qultu lahu jeen rifqan binafsik yaa aamir keenya yaa aamir keenya ofirratti laaffisi. Fa'innaka tagdii leeylaka qaa'iman halkan dhaabbataa bulta وتقطع نهارك صائما guyyaa soomanaan oonta وإن الجنة تدرك بأقل مما تصنع yaaboo jannanni rabbi waan ati gootu kanaa gadillee ni argama yaa aamir keenya ofirratti laaffisi jee namtichi yaaboo of hin ajjeesi yaa aamir jee. Gaaf tokko taaziyaa takka turre biyya san hin himu biyya namaan himan maqaadha. Ganama gizee barcaa kana saa namni buna dhugee ija banaa waan jedhantu jira. Hoggan ija banaa bujee'uu biyya numa beeytan amma. Gaddaafa. Ija banaa godha namni kun haasawa haasawa sharaa keessaa rabbi sin godhin haasawnillee walii lama haasawa sharaa rabbi sin godhin duuba. Namni lama lamatti bahee qub tokko wal dhaabee namni alaa dhufe saboo manni kun maraatamoo mana kana keessa namni jiru fayyaa ni qabaa si jechiise duuba. Namni akkana haasawa haajiin tokko tasbii harka qabatee nama kana keessa irkatee tasbii wayii godha. Obboleessi isaa tokko as bira jira yaa abaluu keenya amma rabbiin naa baase maqaa himeetiin kee rabbumaan na baase. Yaa abaluu keenya jannanni rabbiitii rabbi sumaaf kenna mee xiqqoo afaan kaayadhu. Akka uummanni fakkaatu kana fakkaadhu jesheetichi asuma taa'a malee tasbiiha godhu jira. Dhaga yaa abaluu keenya jeen dhuga jannanni rabbii bal'aadha ammoo dhiira jala guutee jeentu. Asii galee dubbisanii beek dhiira akkanaa tanaa jala guute. Amma mee naafi ati eessa abbaa keenyatiin qaawan seennamoo shawwadaan hin jirtu gubboon hin jirtu silaa naafi ati numa shawwanna achillee beek. Basta jarbaa yoo waa'u dalla warraan. Tokkollee hin jiru mee akkam abbaa keenyatti naafi ati bakka tana dhufname namticha warra akkanaa kana wajji akkamitti deemna mee afaan kamiin dubbannaa mee qaama kamtu wajji nu deema. Amma sii galee aboo ofirra laaffisii je'een. وإن النار تتقى بأقل مما تعاني بوليسو إبدل صدات النمتها چنكي أما تچنكم تخنا على التلي إبد جلابو النمتات فقال إني لأخشى أن أندم حيث لا ينفع الندم لقي المخي يجي أني وما تك صدات أجي شينان صدات أجو يا شينان من فين نجي وصون أكنا قد إيقابا دنيا الرجل جي ويا شينان من فين سنين شينو صدات أجي والله لأجتهدن وانا تجدت خنا دغو تتافين غودا عبادة ربي خيستي ما وجدت إلى الاجتهاد سبيلا وان تتافي غدو خنا قرار قدين أبدا تتافين غدو غدوتي ينديسو فإن نجوت برحمة الله يون النجابة يس رحمة ربيتي يون إبد سين اللي مسلوف ما سنف ما تيان سينتين بيغا أبدا هجي أدن أبو خنا جانا باس رحمة ربي خينياتي. غير أن عامر بن عبد الله عامر عبد الله خن لم يكن راهبا من رهبان الليل ملوك سي هل كان فامي وإنما كان فارسا من فرسان النهار قويا ليو كوماندو فقط نمتيجي هل كان كبول غول عسكرة وران وران الليل لا فادامي خراجان نتسلا نمت قرا عبادة خنا جبات دنيا تنلاف يوغما دنيا جبات عبادة تنلاف yoo gara khayritti jabaate asii galee wali qabatuu hin danda'u. Kun immoo isaa halkan dhaabbatu san yoo garte khalaas kun du'e jechuudha. Kun nama tiitisallee ofirraa kaasu sitti hin fakkaatu tiitis. Laakiin asii galee akkas ture. فما أذن مؤذن للجهاد هو مؤذن للبان تكو جهاد للب في سبيل الله إلا كان في طليعة من يجيب درنا مؤواتوت إني هلو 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 قجان درنا مؤواتوت. وكان إذا نهد لغزوة hogga duula duuluu deemu duulli tokko ka'e waqafa warra duulu kana laala dhaabbatee namni waliin beeku bara waliin dhufe malee waliin dhufe namni hundi waliin beeku beeku inni ni laala akkanatti tuuta tamtu khayrii qabaa tamii wajjin deemuu qabaa nama kana laalee yatawassamu ni xiinxala khayrii liyaktaara rifaaqahu filachuudhaaf shariika filatuuf laala. فإن وقع على رفقة توافقه يو توتتك كلالي توتسن إساقلت جالت يا هؤلاء جان يا جرخين إني أريد أن أصحبكم إسني وجن دولة خنا على أن تعطيني من أنفسكم ثلاثا شرط إمو أولاغا واسدينا دران تقنا جين إسني وجن دولو فدا يو واسدينا ديفتنيجي فيقولون ما هن ما لسدينتني أبو أبوليس أبوليس ما أبيخ مولون بيخ يوفلني أبو ما لي ونسدينسون فيقول تدرى أن أكون لكم خادما هنگا وججرو هنگا دولي قلت أن خادم خيسن أنا إسن كادم تنا ناديسا تاكا سلا إسن لكو تانو مالكاو فلا ينازعني أحد منكم في الخدمة نمتكو كان أفان دابن نموغان دديم خدمة ناديسا جي تاكن جنة تلماني أن أكون لكم مؤذنا سلاني ويتقي أنا أذانا فلا ينازعني أحد منكم النداء للصلاة نمتك أذانا كان حركة قبل نمقا كم في بين صدفا أن أنفق عليكم بقدر طاقتي وانين قبول أناتو اسم مصروفة أناتو هوري اسم الرباسة نمقا في فينا أتتكادون يرتني مكرا قردي مي دبو مثلا دبو مثلا خدمة ناديسة أذانا ندرو أن تكنا وانين قبو اسم الرتين كنان ويباف نجتني نبرم في فينا هنگن دندو أنا اسم نفق ما ذي قال رقمتي نملي كنا دنيا قبا قدا سيوتي ملي جئين يو إسان مرحبا جانين اندم إليهم إسانتي شركي وجديما وإن نازعه أحد يو نم تقو إسا دران أبتمو رحل عنهم إسان إيسي توتبرو بربادت تشرتي تنوغوتوف يو نمني دولو يا أخي دولا دولا نما خادمو يچون بر دبي لافان سينتي ni deemta halkan deemta guyyaa deemta waraana seentaa duula seentee baata akkasuma wajjin ammoo hogga boqannaa argatte nama khaaddamta dhaabbatte jechuudha. Masii galee walaqad kaana caamirun achirra dhaabbanne caamir kun ni tahe min ulaa'ika almujaahidiina warra karaa rabbii keeysatti duulu alladhiina yaksuruuna cinda alfazaci warra yeroo sodaadha bakka sanii mul'atan achitti heddummaatan bakka sodaan jirtu sanii mul'atan wayaqilluuna inda xamaci bakka namni waa kajeelu kan jirre jechuu bakka lolaa bakka namni silaa sodaatu bakka rifaatu saffii duraa jira hoggaa namni waa qooddatu deebi'e bakka namni kajeelu aamir hin agartu duuba masii galee bakka namni sodaatu gama duraa jira bakka namni waa kajeelu immoo aamir hin jirtu namni bar boojuu jira bar duula keessa boojuu jira bar waan adda addaa jira yeroo san isan gartu fahuwa yaghsha alwaga lola liseena kamaa laa yaghshaahu ahadun siwaahu nam tokkolleenu akka isatti lolatti uf hin darbu akkasii qaamaa qalbiidhaan hin seenu akka isatti nam tokkolleenu hogga lolli jiru walaakinnahu yacifu روحي ساقبا عند المغنم يرو بوجودا يرو بوجو هرتان عامر جردو كما لا يعف أحد غيره نم تكل قصاص توف قبون دندو جدو نبني بوانو ما خجين بوا أرغتوني برباد عامر أمو بكا بوان جرو بكا لولا إساد رجرا وقابل دبين بكا بواتي ديبتي فايدة جيتشون بكا فايدة عامر جردو دير أكنا تريد